Akka gaaraan kan kee hawwu dheeratus milli nan qatu. Tabbaatu irraa tahaa bakka qalbiin tee hawwitu. Baga gammadde yaa mootii, dhugaadhaan galata qabda. Hidhatti furqaan xumurtee dhugumsiite abjuu yaada. Baga gammadde yaa mootii, dhugaadhaan galata qabda. Hidhatti furqaan xumurtee dhugumsiite abjuu yaada. Bakka gaaraan kan kee hawwu dheeratus milli nan qatu. Tabbaatu irraa reesiif tahaa bakka qalbiin tee hawwitu. Baga gammadde yaa mootii, dhugaadhaan galata qabda. Hidhatti furqaan xumurtee dhugumsiite abjuu yaada. Baga gammadde yaa mootii, dhugaadhaan galata qabda. Hidhatti furqaan xumurtee dhugumsiite abjuu yaada. Bismillaahi yaa ilaahi, maqaa kan keetii furtuudha. Rahmaan koo ansin gayannaan hundaan naaf tolaan hubadha. Atummaan bakka naa gahee gaarii koo sirran kaayyadha. Tumsa keetiin yaa ilaahi jabduu hunda laaffifadha. Si qabaannaan hundaan qaba, maaliin waa dhabee rakkadha? Naaf bareechi gamee arraas imalee ergaa jabduudhaan. Naaf bareechi gamee arraas imalee ergaa jabduudhaan. صلوات من ربنا على أحمد شفيعنا، نبي خو برسيسا سري خنوتين دفه قرآنا، hubataa hunda sirreeyse kan gooloo saaqe walfaana, imaamaa duraa fi booda nu yoomuu isa laallannaa. Waa hundaa keeysatti nuti fakkeenyaa isaan godhannaa. Tanaaf hogguu jabeeysine waa isaanii san dubbannaa. Tanaaf hogguu jabeeysine waa isaanii san dubbannaa. Bakka gaaraan kan kee hawwu dheeratus milli nan qatu. Tabbaatu irraa reesiif tahaa bakka qalbiin tee hawwitu. Baga gammadde yaa mootii, dhugaadhaan galata qabda. Hidhatti furqaan xumurtee dhugumsiite abjuu yaada. Baga gammadde yaa mootii, dhugaadhaan galata qabda. Hidhatti furqaan xumurtee dhugumsiite abjuu yaada. Ergaan arraata addaati tan dur dhageeysanii miti. Namayyuu naaf dhageeffadha, hundi dhiiraa fi dubartii. Qaamaa fi qalbiin dhihaadha, gurra keeysan naa kennaati. Waan barnoota hundaaf tahuun qabadhee bahee fudheeti. Hamiilee rorroomoo hatteen odeeysaa dudubbadheeti. Hamiilee rorroomoo hatteen odeeysaa dudubbadheeti. Maaliin jechuu hin ooltanii wanni fuutee nuttiin dhufte, khatmiin qur'aana khaaliqaa nama furqaan guutuu fixe. Jarjartee khatmumaan ja'iin dubbiidhaas takka durseete, ta duriin gargari jaalu markazaan malee argamte. Nama mana hidhaa jiru shurxaan suudii isa qabde, manuma hidhaa san taa'ee qur'aanaa guutuu gaffite. Manuma hidhaa san taa'ee guutuu qur'aanaa gaffite. Bakka gaaraan kan kee hawwu dheeratus milli nan qatu. Tabbaatu irraa reesiif tahaa bakka qalbiin tee hawwitu. Baga gammadde yaa mootii, dhugaadhaan galata qabda. Hidhatti furqaan xumurtee dhugumsiite abjuu yaada. Baga gammadde yaa mootii, dhugaadhaan galata qabda. Hidhatti furqaan xumurtee dhugumsiite abjuu yaada. Maqaan isaa mootii ja'amaa, namni addaa finne kuni obboleeysa keenya qaalii kan hin rooraafne rakkooni. Rakkoof cinqii mana hidhaa tan namayyuu beekusanii muhatee obsaan firoome barigaa jecha rahmaanii. Suura suuraadhaan qaara'ee arranuuf gahe galmaanii. Baga gammadde habiibii, ati mootii dhugumaanii. Baga gammadde habiibii, ati mootii dhugumaanii. Hedduu takka siif gammadde, kennaa addaa qopheessite, jaalalleen tee haati manaa tan ati kalee filatte. Zubeydaan tan teekki jettu, habiibii koo baga buufte, dhugumaan nama addaati, arra hedduu na boonsite. Anaasi dhabuun kaleessa qalbiin tantoo nama doyte, arrammoo qur'aana buusuun madaatoo sanna wallaante. Anaasi dhabuun kaleessa qalbiin tantoo nama doyte, arrammoo qur'aana buusuun madaatoo sanna wallaante. Arrammoo qur'aana buusuun madaatoo sanna wallaante. Bakka gaaraan kan kee hawwuu dheeratus milliin hanqatu. Tabbaatu raareesiif tahaa bakka qalbiin tee hawwitu. Baga gammadde yaa mootii, dhugaadhaan galata qabda. Hidhatti furqaan xumurtee dhugoomsite abjuu yaada. Baga gammadde yaa mootii, dhugaadhaan galata qabda. Hidhatti furqaan xumurtee dhugoomsite abjuu yaada. Kaleessaa nu wal jaalannus carraan keenya nuun hayyamne, dirqiidhaan addaan babaanus halaala ammas wal jaalanne. Waggaa guutuu adda baanus jaalalti teenyan irranne, darannuuf dabalaa deemti qaamaaf qalbii walii laanne. Hawwiin teenya tan nu qabnu lakal hamdu cabxee nafne, arra qur'aana buusuun kee jaalala abdiit godhanne. Arra qur'aana buusuu keen jaalala abdiit godhanne. Bakka haadhaa fi abbaadhaa wal buufanne nu lachuutu, ani siin jaaladha dhugaan ijji sii dhabuun hayyamtu. Atis akkasiin siif jira, nin beeka akkana jaalattu, waadaa teenya hin cabsine eeggannee nu gamlachuutu. Kabajaadhaa fi ulfinaan bultiin teenya nuuf hasaartu, gammachuun teenya arraatuun gammachuutti haa aanfattu. Gammachuun teenya arraatuun gammachuutti haa aanfattu. Bakka gaaraan kan kee hawwuu dheeratus milliin hanqatu. Tabbaatu raareesiif tahaa bakka qalbiin tee hawwitu. Baga gammadde yaa mootii, dhugaadhaan galata qabda. Hidhatti furqaan xumurtee dhugoomsite abjuu yaada. Baga gammadde yaa mootii, dhugaadhaan galata qabda. Hidhatti furqaan xumurtee dhugoomsite abjuu yaada. Ati naaf waa hunda kiyyaa, anilleen waa hunda keeti. Si dhabuun yoon hin madaawes guy tokko numaaf bariiti. Ati qaaliidha bar anaaf, anis bar qaaliidha sitti. Guyyaa rabbiin keenya fedhe wal arguun keenya yoomafti. Nagayaan sinaaf haa baasu rabbiin koomma daddaffitti. Hafla qur'aanaa kanaahu waliin goonaan qaba abdii jechuudhaan Zubeydaan kunoo abdii keessoodha gungumti. Jechuudhaan Zubeydaan tantee hawwii keessa si gungumti. Jechuudhaan giftiin tantee hawwii keessa si gungumti. Bakka gaaraan kan kee hawwuu dheeratus milliin hanqatu. Tabbaatu raareesiif tahaa bakka qalbiin tee hawwitu. Baga gammadde yaa mootii, dhugaadhaan galata qabda. Hidhatti furqaan xumurtee dhugoomsite abjuu yaada. Baga gammadde yaa mootii, dhugaadhaan galata qabda. Hidhatti furqaan xumurtee dhugoomsite abjuu yaada. Bakka gaaraan kan kee hawwuu dheeratus milliin hanqatu. Tabbaatu raareesiif tahaa bakka qalbiin tee hawwitu. Baga gammadde yaa mootii, dhugaadhaan galata qabda. Hidhatti furqaan xumurtee dhugoomsite abjuu yaada. Baga gammadde yaa mootii, dhugaadhaan galata qabda. Hidhatti furqaan xumurtee dhugoomsite.